Kana dadhabee deebi'aanii waan rabbi nuu irra laallanna. Awoo ambaan ammaatu ambaan jireenyuma Itoophiyaa kanaa afaan wallaale. Bakka qaala'umsi jireenyaa kun waa takka ammaan tana laal meerallee keessan qabuun. Qoodaa. Akka kana jiraan ammaan tana beeku. Dadhabeetiin jiraan asumaan taatee. Waan rabbi seeraa barbaadatu walumaan nu barbaadi gaarii. Qooda gocaa haa irraatti nu fuune jaanii ilaalleedha. Akka rabbi nu godhe taana. Atummaa laaladhu bakka deemti. Ani amma asumatti si eegale deemuu hin danda'u. Garaan laa kana bucbuc na jaabeera keessan ammaan tana. Waa takka deddeemuu hin danda'u jira. Bakka gaamman hin deeman deemeeti waa laaladha. Ayyee bakka waan agarte walumaan nu fidi gaayaboo. Maaliin waliin fidaa miti khayra amma hin dandeessu dhuguma. Dhugumaan deemuu hin danda'u deemu. Ame hubqoonqoo na buute. Hinseene edaa hin hubanne. Hinseene anaatti hin fakkaanne. Hinseene anaatti hin fakkaanne. Hinseene edaa hin hubanne. Way bara, way bara dubbiin nu abanti. Jireenya taatu qaalee. Soogitti kiiloon qarshii meeqa taate? Yaa Rabbi, yaa Rabbi sumaaf beeka. Yaa Rabbi nurraa daali. Uummanni. Mataan sirnu jee. Si. Jose. Oye, sana. Asumaan beeku. Hai. Oh, sasa na batte kam. Maal dubbatte? Keenya Itoophiyaatiin nu barsiise. Akkasi. Anis tanumaan mataatiin na godhu jira. Seeni gaa. Eessaa baatee teerra sila? Asumaan. Seeni meeqa? Rabbitti kadhannaa jireenya kana. Aboo ijoollee wayii tolu. As maqaaddootu hin jirtu maal taate bayame? Waa maallaqa dhabaa tana nama mutu jira gaa. Abbaa Jamil. Eessaa baatee irratti? Asumaan beebarsi waan akka maan kiyyaatu na harka bibbiilee waan akka wayii sirraa laala jeetin dhufe. Naaf fiddee? A'aa sirra laala dhufe akka yaadaa. Dhuftee? Akkana qabu. A'aa sirraan fuudhuu dhufe. Abbaa Jamil maal haasoftan jimaan baranaa inoo amataaf deemaa waa takka niira lama qabu ka dhufelleen oduma nan ijetti baasuun na gubbaa dabra naggaadeen. Kadeengatte irraa guuran joosu keessan. Bar qiyyaa miti. Kan namaaf hin kanne namaaf hin kanne iddoo san namaaf hin kanne san. Siyaa abbaa Jarman. Silaa 5,000 takka laalte amma ijoolleen laa huccuun isirra daarte. Tokko faa nama shan gee qamisuma tokkoon deemu kofoon qayyaratu yeroo ofirraa baase meetan kaatee bulcha. A'uuzu billaahi mina shayxaani rajiim. Kun jaarsi ni maraate jimaa gurguramu jira kan qabu. Si abbaa Jamil dhugaan huccuma shaniitiin taa'u jira. Dhugaa. Waa kasaartanii jirtan isin. Amma laal takkitti mata kan siin jaa. Qarshii meeqa itti deemu? 5,000. Abbaa Jamil khayra. Dhiyoo tana akkuma iida dabarte xaarafaatan mucaafin huccuu bita jee dhaqeetin hinoo hoggan mana tokko ol seenu mucaan abbaan mana huccuu maal naan jee kofoon tun meeqaan jeen qarshi kumaa naan jee mataan kun na xiixeetin achii bee kabiraa seennaan inumaa kun faan akkam na godhani beektaa kofoo aaskon gaafadhe 2,000 garaa na xiixee. Odumaa ammaa kana osoo garaan na xiixee achii namni irraa kun asii jaartii kan na baasanii beekte hoggatana baajaaj achii dhiit jechaa dhufte. Waan gomma sadii tayyaan tan achi ispaaltirraa na fuudhanii mucaan atumti bitadhu kootu jeen. Edaan magaalan baanan wayiifuu edaan warri akkatti maraate kun waa nagaan maraate. Mana huccuu ijoollee huccuu bituu dhaqaniiti achii gatii itti ol kaafnan maraatan. Eessa jirta akkuma qabda? Bar eegaa sanuma amma deemnee karaa magaalaa. Akkana jaagaroo nama abbaa Jamiil keenya walumaan kaanee liqii alaallannu. Hawa amma maqalli kan guddaa seeni. Najjina. Keessatti irraanfatte illee hin taane. Siboo jaarsa na gurraa si dhaga'uu dhiise waliin liqii ilaalannaa kayi nuraas. Eh? Kayi Ah? kayi kayi kayi. Abbaa Jami ati amma itti yaadini yaada hanqiriin jeeniiti akka kiyyaasan taata sumaaf illaalaa fa'i. Siif illaalaa. Amman itti hayyame dafi. Achee qoolja eeggattee fuu silkii takka fuudheetiin sii dawwalee maalleen na bira hin jiru siif hin dhuga. Yaa Rabbi silkii jara isaanii dalagisa gaa silkiin baddee eessatti haa. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Silkii yoo. Hai. Tanas qulfii fuudhee kute. Allahu akbar. Allahu akbar. Silkii maaltu fuudhe? Tanas qulfii awwaal. Tanas hatanii kutan jechuudha. Maaltu fuudhe? Manni isaa akkamatti aboo abbaan shabinsoo sheexaanuma akka gara maana isaa kun mana nutti natti dhufe haalli manni tunuutiyyuu masanii haalli sila. Hai. Ija tiyyamu. Wayyaa wayyan kasaare wan kasaare mee abbaa jamiilitti himaa kooti. Dhukkaa kan mee seera jaarsa kun irraa yoon biyyaa baasu baadha. Abbaa jamiil. Abbaa jamiil. Kai kai narraa bahi. Kai Maal? kai narraa bahi jira abbaa jamiil. Niiraa Kai fara kaatiitiin kasaaru jira kai jaarsa narraa bahi. Seera beeku kai narraa bahi. Kai Taa'i kan jirti. Hin kai abbaa jamiil hin beeku narraa bahi mana kan jira. jarjarin. Kai abbaa jamiil. Yaa'u ta'a. Sibboo jaarsa kun nama hin dhaga'u. Abbaa jamiil kaata moo kaata? Taa'i. Abbaa jamiil. Way boo. Abbaa jamiil. Kottaa abbaa jamiil. Ani beektaa jaarsa. Amma waa yaadadde hattuu takkaattu meeshaa qalam goota kute maallaqa sii kan nu keessa. Osoo na meeshaa yeroo. Arra bilbiin. Dhufe wallahi. Meeshaan dhufati keessa ilaalime. Oonuma bareeddi. Mucaa saayinaan nu gurguraan irra dhiisga. Laa qabbanti nullee harka nu jirte hoo haati waan kana leela. Wayi meeqati? Hoo takka kaadhu kaati. Allah Allah. Bar atiin kun mee taa'i taa'i mee. Atiin kun bar mukumaan deemta. Oda bocaa kayellaatti dhufuun hasan dhugumaa laayi. Ayi boo amma. Nagaamaa sitti hin dhagaamne maan deemirreef. Boo xiqqoo dhagaamteeti. Amma hojii deemnee wanti goonayi. Akkamii? Bar jiruun qabu. La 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 akkas aboo irraan fadhee la. Allah. Eenyu la. Waa ijaa. Barbaa. Taate ni gurgurannaatti dhiise. Oo ani baatee boo maallaqa guddina irraan fadhee. Subhanallah. Ah. La ila. Subhanallah. Har'a waan faxaraa. Mee nafne ilaali mee. Dhumte. Ay. Tanoo. Ta sijaaraa. Allah. Qaala'umsi jireenyaa qaalaas. Haadha. Faayame kottu birraa teenya. Du'aayii irra bara amma Du'aayii irra wayi. Morma qabdi. Akkana akkasii Akkas. waan sana amma du'aa ta'e tiif irraa garte akka morma qabdee tiif irraa gartee mi tiif hin qabdee mi. Magaalaan Jimaa tun akkam isa dhiyootan mee waa'ee ishii tana akkamiin beektaa? Aboo magaalaa Jimaa barana silattoo godaas dhabuun deeme. Jimaa ida 80 dhaggeetin 10 10 10 qarshii 10 ni beekta. Maal jedha? Maal jiru jirtu? Qarshii 10 naa bitan. Maal jedha? Boo manaa hojjettamu. Zaayira zaayira. Qarshii 10 taa kan 2 3 4 5 10 10 10. Bojaarsa waa fayyaan qaba. Jimaa achitti qarshii shilingii toora shilingii tana gurguru. Duraan qoy qoy duraan gisee si ol argan eenyu nyaata? Eenyu nyaata jimaa achitti? Duraan moo Namumaan nyaata moo re'ee fannan? Achitti re'eefis ni bitanii re'eedhaafis. Duba ammaan tana re'ee sun yoo ni dhumte. Re'ee qaatanii fixanii deeman dabala. Ah yaa edaa hudiyyaa hudiyyaa qalanii fixanidha. Duba nuti eessa gurgurannaa re'ee isaanii san gisee fixan? Re'ee naa hortu waan geertu xiqqa bituu fiddiranii gisee horte. Nuti horte. Hai hai hai. Jimaa Hai qoy silkii sana irraa fanne mee duraa ittiin irraa godhe yoo silkii dhabe gaa'e. Tiiviin sun silaa cabu.